Faransaay gatee dhufe, caammaa Faransaay gatee, silippeeriin sun yoo xiqqaate bar. Amma makii gabaabbatte, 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 gabaabbatte. Ibsishaa amma waan irraa fuutan dhabdanii rabbiin kaasa. Moona kana ajandaa ta'ee kanarraa, fakkeenyaaf maakii maafii ibsaa irraa maakii waan irraa himan dhabanii gabaabbinnaan qaf qaf godhan. Ibsaa jechuudha. Rabbiin kun olaal kan jiraa miti, leemman suuraa kan godhan jedhan kana godhe. Rabbiin laxaxxi godhe, gadi uume, waa takka itti hin dabne. Amma waan irraa himan dhabanii caammaa Faransaay gatee dhufe, caammaa Faransaay gatee, silippeeriin sun yoo xiqqaate bar doolaara meeqaan bitamtee jirti bar. Meeshaa gatii qaalii saniin bitan. Ka isin beeku, ka ati beektu, ka jaarsi kan keellee beeku. Goorxa maasaraatti galchanii, kaalsii itti galchanii, gizee inni kaalsii uummata keessatti ol fudhate, fuuruun kaalsii isaa funyaan nama guutufa. Fuuruun kaalsii Beerri isaa. Akkasiin jettu bara warra kopheen jaarsa isii akka saree duutee ajaa'ibu. Wallahi, fuuruun gizee inni keessaa ol fudhate, kaalsiin ka biraa, caammaan ka biraa bira taa'uun nama dhiba. Deebii gizee jaarsi kan keessa biraa gabbahu, caammaa jaarsa keetiitiif kaalsii jaarsa waan biraa hoo dadhabde. Jireenyi hundi yoo sii guute, kaalsii jaarsa keetii, caammaa jaarsa kan keetii irraa xaxxaragiiti, maal maal godhiti, jaarsa kan kee mana irraa gabbaasi, jaarsi kee qamashaa. Mee warra wal fuudherra, warra wal fuudhee bultii ijaarraterra, eenyuun irraa maashaallaa jettan? Nasrii Aanolee irraa maashaallaa jettan moo? Reedii Aadam irraa maashaallaa jettan moo? Maki Ibsishaa irraa maashaallaa jettan moo? Eenyuun irraa maashaallaa jettan? Maskii Mangee irraa maashaallaa jettan moo? Mee eenyuun irraa maashaallaa rabbii waliin isin haa bulchu jettan? Hundaayyuu qotaatuman jirtanii? Hundaayyuu nyaataatuman jirtanii? Amma makii gabaabbatte, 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 gabaabbatte. Ibsishaa amma waan irraa fuutan dhabdanii rabbiin kasattawwaa godhee uume baree, bifas kenneefi, rifeensas kenneefi, maashaallaa, waan irraa hambifate rabbiin hin qabuu miti, kenneefi guute, waan irraa fuutan dhabdanii caammaa inni bitatee dhufe. Ummata donqooroo jechuudha. Wallaahi billaahi, rabbii kakadhe, oo isin keessa dhalachuudhaaf isin irraa bahuun kee yeroo tokko tokko na gaddisiisa. Maaf irraa dhaladhe gisee jedhu wayii, bakka maaf ummata kanarraa dhaladhe? Ummata shakaraa jechuudha. Silippeeriin inni kaleessa, caammaan inni kaleessa uffatee ittiin oole sun meeqaan akka bitame beekta? Caammaa akkam akka ta'e beekta? Dirqama bakka koongoo dabeessa itti galcheetiin, ho'aaf qorraan illee qunnama kana maasaraa hidhatan kana kanumatti galchee deemuu qaba. Maaliif beektan? Mee meeqa silippeerii ishee caammaa Faransaay gatee dhufe, akkas ta'ee dhufe, namni waan an arge argitan, mee namni waan an arge argitan like godha. Caammaa ibsishaa arge, caammaa Faransaay gatee dhufe, namni waan an arge argitan, makii gabaabduu arge, mucattiin odaa gabaabduu, namni waan an arge argitan like godha. Koomentii barreessuu dhufe, waan barreessu wallaale, na jalaa fixxan warri koomentii buna dhugaa. Nikaa hidhattanii waggaa 8, waggaa 9, ilmoon takka gudeeda kan keerraa hin baane. Ilmoo takka itti dhalchee akka kuruphee gara biyyaatti galcha jaartii. Ilmoo takka itti dhalchee Suudii irra fuudhee bar. Ilmoo takka itti dhalchee gara biyyaatti galcha, milishaa gandaatii waliin jiraata jaartii isaa. Hin nyaatti, ni dhuddika. Jaartii isaa milishaa gandaatii waliin jiraata, milishaa gandaatii akka barbaade godha. Dubaayin irra taa'ee TikTokii irraa waa'ee haadha faateetiif rakkata. Jaartii isaa biyya galchee. Jaartii isaa Dubaayii ergee, jaartii isaa Dubaayii ergatee jechuudha. Uffata qaama isaa ka garaa jalaa ofirraa baasee Dubaayii ergatee taa'ee mindaa ji'aa lakkaa. Maali wanni luka lamaan jala si jidduu si jirtu tana bicha dhufu dhiira si godhee fuute malee, bara waa'ee dhiirummaadhaa keessa hin jirtani. Waan luka lamaan jidduu isin jirtu tanatu jechuudha, argitanii, mucha luka lamaan jidduu isin jirtu sanatu iyyuu dhiira isin godhee fuutan malee waa'ee dhiirummaadhaa keessa hin jirtan. Samaa innaa midiriidha dhiirummaadhaa fi wanni isin irra jirtan. Dhiirummaa jechuun yookaan sireen rabbichaa dubartii wajji ciisoo osoo hin taane, niimaa dubartii beekanii, kabajaa dubartii beekanii, dubartii mana keessatti horatanii, nyaachisanii, obaasanii waliin jiraachuudha. Gari gariin ammoo dayyuusa jechuudha, jaartiin fiiltarii itti keettee fiiltarii beeraa kaatee asirra taa'e. Yaa Rabbi kiyya, haadha baatee ta'e. Dhiirri ka laallamu sammuudha laallama. Sammuudhaan lama dhiirri. Sammuun isaa hagam yaaddi. Malee bareeddinni fuulaa. Fokkinnaa fi bareeddini dhiiraan hin laallamu. Isinii galee, fokkinnaa fi bareeddini dhiiraan hin laallamu. Kan laallamu dhiirri sammuu qofa laallama. Isinii galee, warri filter beeraatiin mataa nu nyaattan asirraa. Warri jaartiin tante filter si keettee asirraa azaasi gootu. Filter beeraa kanatti kaate asin nyaarri itti kaase hidhii wannoo hidhiin ta'e akka beeraatitti taa'e laali. Dura viidiyoo manarraa haasa'uun dura viidiyoo gadhiisa san irra deebi haasa'i. Mee ani eessa beera fakkaadha jedhiiti. Harmallaa wanni jedheef kanaaf. Dhiirri harmallaan qabdu, harmallaan qabdu, harmallaa ni qaba. Gaafa waa'ee gizee mushurraadha, gizee idaayyaadhaan ni beektan. Haadhatu ladda dhaabata. Haadhatu hayzoo jedhaan, haadhatu midhaan kennaaf yookaan gara haadha isaatii, gara obboleettii isaatii nyaata kennanii fi bishaan kennanii fi ladda dhadhaabatan. Akka kan kee waxaa gabbaa irra hin turree jechuudha. Osoo waxaa gabbaa irra turteeti yaani who cares, dantaa isiiti. Osoo kana dura heerumtee, kana dura shaqqalattee baatee jiraatteeti ani wannummaan isii wajjin zorzor jedhuuf duraa beektii jechuudha. Isiniif galee. Hiriyyaatii. Amma bakka kaleessa dhaqxetti ijoollee hundan beektu. Ijoollee teenya ta baalee warra simatanii san irratti waamanii san irratti mucattiin nama tokko hin beektu. Dhiira kana, abbaa manaa kan kee kana akka gizee mana keessaati miti, gizee waliin gabbaate namni waliin si ilaalaa ni qaanfatta. Isa irra ani yoo ladda isii dhaqeetiin dhaabadhe irra gaariidha jechaaf waliin bahe. Suuraa waliin ka'e, amma suuraa qoosaaf waliin ka'e. Ganaa ka kana saddeet iyyuu ka'ee gadi isinii poostatu danda'a isaanii wajjin jechuudha, barbaachisaa taanaan. Kana kaasu kaameramaaniin ka biroo mallaqa ka kanfalee ka waan jechuudha. Miidiyaa kan nu waliin fayyadamtan malee, nu jala ooltan malee, comment kenna jala ooltan malee, waan takka bar waan takka wanni isin beektan tokko hin jiru. Uummata donqooroo jechuudha. Nu jala ooltan. Ajandaa isinii baasuu yoo barbaanne, isin haasofsiisuu yoo barbaanne, sa'aa 24 isin iyyisiisuu danda'aniin takkittiin tun sa'aa 24 isin haasofsiisuu fi isin iyyisiisuu danda'a jechuudha. Keessattuu ammoo warroonni isin beeku inni kabaabbar. Inni kabaabbar. Ka jaartii tante Ameerikaa dhiiftee kaatee Dubaay irraa kaatee hanga Itoophiyaatitti jechuudha. Osoo lafa jimbilfattee akka jaldeessaa awaal digeessaa lafa qottu jechuudha, gara biyyaatitti galtu jechuudha, dhaabadhu. Ammallee jechuudha, warroonni mallaqaaf jecha dullacha qarbiidha jechuudha, qarbii keessaa harkiftanii qalamii cinaa tokkichatti dibda, rifeensa isaa adii kanatti jechuudha, arrii kanatti. Qalamii dibdanii mee sargima isin biyya arabaa irra godhataa jirtan kanayyuu ilaalame, kan haati teessan bira hin jirre, kan abbaan keessan bira hin jirre, eenyu keessantu bira jira sargii keessan mee? Haati bira hin jirtu, abbaan bira hin jirtu, veelloo fi kaayee qoraalii hocitee dhaabata akkana. Ilmoo. Ooy. Lafa raftan moo algara raftan? Guutu maal jechuudha silaa? Jechuun haalli irribaa akkam sii ta'ee? Ee, naa ta'e. Sirrima sii ta'ee? Maashaallah. Obboleettii tee seenaa yaanne? Yaade silaa, maaliif hin ergine garuu gis takka takkaa dhuftu? Isin bira moo? Ee. Soddaan mana jiranii? Amma hin jiran. Waa fiduu gabbayanii? Ee. Uummanni daaraa wal godhaa bulee waan qabbanaa bituu gabbayee godhu waan. Naa nyaatu akka waliin fidhe na jalaa, isin lamaanuu daa'ima. Dooktar.